Bantu Jene Rupa Taraji Jaspiltu Maghrib Senetin Bahira Urbat Sene Namne Kanbera Maghrib Senetin Bahira Urbat Sene Namne Kanbera
obboloota keenya faarfattoota jedhama waaqayyoo sagalee keenya sana dhageessisu sagalee jireenya sana dhageessisu dhaaltuu mootummaa isaa akka ta'an waaqayyo sana gargaaru amma dhumaatti tajaajila isaanii waaqayyo isaanii tajaajilchu tole kana booda barsiisaa asuma aanaa keenya irratti dhalatanii kan guddatan magaalaa Roobootti dhalatanii kan guddatan darbee kennaa adda addaatiin kan gonfaman magaalaa Finfinnee irra kan jiraatan barsiisaan sagalee jireenyaa kan nu jajjabeessu kan galaa guddaa kan qabannee ittiin harka bahuu danda'u hanga dhumaatti biddeena godhannee nyaannee galaa guddaa godhannee kan ittiin jiran abbootiin keenya abbaan keenya madrasa irraatii dhufanii barsiisu waaqayyo labsee ittiin teenyee dhaggeeffatu miidiyaadhaan labsee banee kan barumsa sana hojiirra oolchu nuyi labsee keenya waaqayyo banee barumsa kana hayaa kana koordonuudhaaf waaqayyo nu gargaaru kallachumaan gara abbaa keenyaatti dabarsa. ተሰሄቱ በአእምሮ መጻሕፍት ወኃይለ እግዚአብሔር በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃባ ከንልማ ከነፍረ ቁልቁሉ ዋቀ ቶኮ አሜን። ሰገሌ ኬሰን ባሳ መቃባ ከንልማ ከነፍረ ቁልቁሉ ዋቀ ቶኮ አሜን። ከበጀሞ በርሲሳ አባ ኬኛ ሉባ ዋቅቶላ መናመንታ ኦሮ ተዋሕዶ ኢትዮጵያት ብየ ለለባ ሆሮ ጉድሩ ወለጋ መነ ሉቡማ አና ጅማ ገነትዳፍ እትጋፈተማ ኩታ ወንጌላ ከንታን ከበጀሞ አባ ኬኛ ሉባ ፋርፈታ ዳንኤል ኑታያጅሉዳፍ waaqayyotiin galateeffachuudhaaf kiiloomeetira fagoo kutanii kan dhufan Wallaggaa Bahaarraatii magaalaa Naqamtee irraa kan dhufan kabajamoo abbooliin koo luboonni obbolaawwan koo daaqunoonni akkasumas dargaggoon shamarran daa'imman sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf qorra son sodaatiin saarribaa keessaniidhaafis lubbuu keessaniif foon keessaniif boqonnaa son kenniin odii qulqullummaa kana keessatti ka walitti qabamtan gonka nagaa waaqayyoo isin gaafadhaa nagaanaan jedha. Akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkam dhuftani ameen. galateeffamuun amala isaa kan ta'e waaqayyo maan keenya akka badinsa keenyaatti akka daddarbisa keenyaatti osoo nuti lakkaa'in umurii qabnu irratti umurii gaabbii nuuf kenne sa'a kana qulleessee eebbisee kan nuuf kenne waaqayyo maan keenya maqaan isaa kan galatoomedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. irraa addaan baatuti qulqulleettiin haati keenya dubaroo Maariyaam ergamoonni raajoonni duukaaboonni qulqulloonni hundumtu aboo waaqayyo isaaniif kenneetiin kan galatoomaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. akka eeyyama waaqayyootti waaqayyo yoo nuuf eeyyame ani abbadheen isin teessanii kan barattan mata duree barnoota keenyaa kan ta'u
iccitii macaafaa fi humna waaqayyoo hin beektaniiti ni dogongortuu kan jedhu ta'a. Jecha kana na waliin jedha. Iccitii kitaabaa fi jedha. Dhiyaana nyaanni natti fakkaattu. Iccitii kitaabaa fi humna waaqayyoo hin beektaniiti ni dogongortu. Waaqayyoo maan keenya jecha kanaatiin nu barsiise akka dogongorreedhaaf, akka hin banneedhaaf, akka nu barsiisuudhaaf, akka nu gorsuudhaaf, akka nutti eekkamuudhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Iccitii kitaaba qulqulluu fi humna waaqayyoo hin beektaniiti ni dogongortu. Jecha kana kan argannu wangeela Maatiyoos boqonnaa 22 lakkoofsa 29 irrattidha. Yaa saboota waaqayyo, jecha kana kan dubbate waa'ee keenyaadhaaf, unuun nu fayyisuudhaaf jedhee foon keenya uffatee addunyaa kanarra kan deddeebi'e gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya, qoricha keenya kan ta'e Iyyasuus Kiristoosidha. Waltajjiin keenya, sagantaan keenya tokko qofaadha. Waaqayyo namni gad of qabuutiin, obsaatiin taa'ee sagalee waaqayyoo dhaggeeffatu inni qormaatarraa, dhiphinarraa, gidiraarraatii ni fayyaa jedhaati. Obsaatiin, gad of qabuutiin hafuura daraamuu tsaraamuu yookaan hirriba isa jedhamu kana ofirraatii balleessine sagalee isaa akka barannuudhaaf fedhaaf jaalalsaa nuuf haa ta'u. Kaniif inni dubbates yeroo hundumaa qormaataadhaaf, jireenyaaf osoo hin taane gara Waaqayyootti, gara gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositti warreen dhiyaatan turan saduqootaadhaaf kan dubbatamedha. Kaayyoon lallaba kana, kaayyoon barumsa kana iccitii macaafa qulqulluu wallaaluutiin namoonni dogongoran maal wallaalaniitudha? Maal jedhu? Akkamitti dogongoraa jiru? Nutoo har'a akkamitti dogongoraa jirra? Moo iccitii macaafa qulqulluu beeknee itti fayyadamaa jirra? Kan jedhu walitti ilaallee jireenya keenya faana deemsisnee galaa keenya isa boriidhaaf akka qopheeffannuudhaafidha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos iccitii macaafa qulqulluu humna waaqayyoo hin beektaniiti ni dogongortuu jedha. Har'as yaa saboota waaqayyoo, namoonni baay'een mana kana keessaati as keessas yommuu jiraatan, mana kana keessaas yommuu bahan iccitii waaqayyoof humna waaqayyoo wallaaluutinidha. Humna waaqayyoo beekuudhaaf, iccitii macaafa qulqulluu beekuudhaaf kan nama barsiisuu barbaada. Hafuura qulqulluu barbaachisa. Hojii duukaa bootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 26 irratti hayyuu Itoophiyaa kan ta'e Baakos jecha inni dubbate ni arganna. Qulqulluun Filiphos waan dubbistu kana, waan ilaalaa jirtu kana ni hubattaa jedhe yommuu gaafatutti Baakos garuu akkas jechuudhaan deebisaafi kan na barsiisu, kan na hubachiisu osoo hin jiraatin akkamitti hubachuu, akkamitti beekuu hin danda'a jedha. Kanadhaaf iccitii macaafa qulqulluu beekuudhaaf maaltu nu barbaachisa jechuudha? Nama nu barsiisutu nu barbaachisa. Nama icciitii isaa nuuf ibsutu nu barbaachisa. Abbaan keenya qulqulluun Phexrosis raajiin kamillee calliseetu hin dhufne, garuu raajoonni hafuura qulqulluutiin hundeeffamanii barreessanii jechuudhaan dubbataa jechuudha. Kanadhaaf iccitii macaafaa beekuudhaaf, humna waaqayyoo hubachuudhaaf hafuura qulqulluun yoo arganne qofaadha yaa saboota waaqayyoo. Kan nu barsiisu, kan nu gorsu, kan karaa nutti agarsiisu yoo qabaannedha yaa saboota waaqayyoo.
har'a garuu addunyaan keenya kan rakkatte namoonni baay'een kan dogongoran hafuura qulqulluutti fayyadamuu dhiisuudhaan kitaaba akkan barbaadetti akkan argetti hiikuu nan danda'a jechuudhaan namoonni baay'ee dogongoraa jiru. Amma namni icciitii macaafaa hin beekne, namni humna waaqayyoo hin beekne maal ta'a? Maal godha yoo jenne inni jalqabaan ni raafama. Maal ta'a? Abeet namni icciitii waaqayyoo hin beekne, namni icciitii macaafaa hin beekne, namni humna waaqayyoo hin beekne maal ta'a? Raafamaa jirtu natti fakkaata, sodaachuu dubbachuu sodaattaa. Maal ta'a? Ni raafama. Tokkoffaa Moototaa boqonnaa 18 lakkoofsa 20 qabnee yommuu dubbisnu bara Eeliyaas faa keessatti ummattoonni waaqayyoo kan turan humna waaqayyoo waan wallaalaniidhaaf icciitii macaafaa waan wallaalaniidhaaf yommuu tokko gara waaqayyootti yommuu tokko immoo Baal gara jedhamu waaqa tolfamaatti deemuudhaan ni sagadu ni waaqeffatu turani. Ajajamuu dadhabani. Gara tokkotti kun sirriidha jedhanii amanuu dadhabani. Waaqayyootiinis ni kabaju. Waaqa tolfamaa sanas ni kabaju. Ni raafamanii bakka. Yeroo kanatti raajaan waaqayyoo Eeliyaas akkas jedhe, haga yoomiitti miilla lamaatiin okkoltu? Beeleen warreen jettan baalli sun waaqayyoo ta'e isatti maaliif hin waaqeffattani? Waaqni keessan uumaan keessan inni sun uume immoo waaqa taanaan isaatiin maaliif hin waaqeffattani jechuudhaan dubbata. Jarreen kun garuu oliif gadi raafamaa turan. Amanuu hin dandeenye. Umarratti Eeliyaas uummata kanaatiin amansiisuudhaaf warri waaqa tolfamaa sun aarsaa akka isaan dhiyeessan godhe. Aarsaan isaanii sun gara waaqayyootti bahuuf hin dandeenye. Eeliyaas immoo erga isaan xumuranii booda aarsaa dhiyeesse. Aarsaan isaas fuuldura waaqayyootti fudhatame. Namoonni icciitii waaqayyoo wallaalan sun, namoonni humna waaqayyoo hin beekne sun raajii kana yommuu argan ni amananii ni deebi'anii jedha. Galanni waaqa keenyaadhaaf haa ta'u. Yaa saboota waaqayyoo, asumarraatiin icciitii isaa gara jireenya keenyaa faana wal madaalchisaa deemna. Har'a meeqan keenyadha laphee guutuutiin gara mana waaqayyootti dhufuudhaan waaqayyootiin kan galateeffannu? Meeqan keenyadha mana amantaa kana keessa dhaabbachuudhaan manni amantaa kun kan nu ajajju waaqa dhugaa kan waaqeffannu? Shakkitoonni sasaan raawwatanis dhugaa nutti fakkaata. Achi deemuus kan barbaannu jirra moo hin jirru? Dhugaa kan nutti fakkaachaa jiru jira moo hin jirru? As keessa dhaabbannee faayidaa argannu kana qorra kana keessa teenye yommuu barannu kana faayidaa nuti argannutti amanne kan dhufne meeqan keenya yaa saboota waaqayyoo? Namni icciitii waaqayyoo hin beekne faayidaa argatu madaaluu hin danda'u. Namni hubannoo kitaabaa hin qabne waan arge hundumtuu dhugaatti fakkaata. Abbooliin keenya akkas jedhu, namni barnoota amantaa isaa waa'ee amantaa isaa beekumsa hin qabne koboota galaana irraatiin fakkeeffamaa jedha. Maalirraatiin? Maalitti fakkeeffama? Koboota maalirra jiru? Koboonni galaana irra jiru maalidha? Qilleensi yoo gara bitaatti isa bobbaase maal godha? Ni deema miti? Gara mirgaatti yoo dhoofame gara hundumaatti hundumtuu
daandii isaaf ta'a jechuudha. Karaa gara biraatiin namni waa'ee amantaa isaa hin beekne, waa'ee humna Waaqayyoo hin beekne bishaan mazabsafaa yookaan baaldii keessatti fakkeeffama. Bishaan baaldii keessa jiru as kana yoo keenya ni ta'a miti. Yoo kaasnes ni deema. Gara barbaannetti oofuu dandeenya jechuudha. Icciitii macaafaa hin beeknu taanaan, humna Waaqayyoo nuuf hin galle taanaan, hundumtuu oliif gadi nu raasu. Ni raafamna, itti gufanna. Maal jedha mata dureen barnoota keenya? Icciitii kitaabaa fi humna Waaqayyoo hin beektanitti maal taatu? Ni dogongortu, itti nu gufattu jedha. Kanaadhaaf iyyuu akkan gufanneedhaaf maaltu nu barbaachisa jechuudha yaa saboota Waaqayyoo. Hubachuun nu barbaachisa. Beekuun nu barbaachisa. Gaafachuun nu barbaachisa. Barachuun nu barbaachisa. Mana Waaqayyoo keessa deddeebi'uun nu barbaachisa. Mana Waaqayyoo keessa deddeebinee gaafannee gufachuu irraatis baraaramnee maaltu mootummaa isaa akka taanuudhaaf fidaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Inni lammaffaan namni kitaaba hin beekne, namni humna Waaqayyoo hin beekne maal jedha yommuu jennu amantaan hundumtuu tokkodha jedha. Amantaan kamiyyuu maalidha? Amantaan hundumtuu maalidha jedha? Tokkodha. Ortodoksiinis, Musliimnis, Protestaantiinis, Joobaanis hundumtuu tokkodha jedha. Fakkeenyaadhaaf Ortodoksiin kan isheen waaqeffattu, kan isheen waamtu eenyutinidha? Eenyutinidha? Iyesuus Kiristoosin miti. Warri galma addaraasha keessa jiranis eenyutin waamu? Iyesuus Kiristoositin waamu. Kanaadhaaf nutis Iyesuus Kiristoositin yoo waamne, isaanis yoo waamani, nuti erga Kiristoositti waaqeffanne, isaanis yoo waaqeffatani, garaagarummaan nu gidduu jiru waa tokko yoo hin jiru jedha. Kan akkas jedhee baheeru jira moo hin jiru saboota Waaqayyo? Abeet rafnee kan akkas jedhee bahee jira moo hin jiru? Jira. Garuu maqaa Waaqayyoo waamuun, Waaqayyootiin waaqeffachuun amantaa dhugaa qabaachuu keenyaadhaaf raagaa nuuf ta'uu danda'a? Raagaa nuuf ta'uu danda'a? Hin danda'u. Maqaa Waaqayyoo kan waaman baay'een jiru. Waaqayyootiin kan waaqeffatan baay'een jiru. Waan na waaqeffataniidhaaf amantaan isaanii garuu sirrii miti jechuu hin dandeenye. Wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 29tti qabaa dubbisaa. Hafuurri hamaa kan irra bules namni tokkos Yesuus Kiristoositiin fagootti yommuu argetti akkas jedhee jedha. Yaa nama Waaqayyoo Yesuus, na balleessuudhaaf gara kootti dhuftee jechuudhaan iyyee jedha. Eenyutu waame amma? Yesuus Kiristoositiin eenyutu waame? Seexanni maal gochaa jira? Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maal godhe? Ni waame. Seexanni maqaa Waaqayyoo waan na waameedha. Amantaan seexanaa sirriidha jechuu dandeenyaare? Ni danda'amaa? Hin danda'amu. Jarreen kunis Yesuus Kiristoositiin ni waamu. Maqaa isaa yeroo adda addaatti ni kaasu. Garuu akkuma seexana kanaati. Waa'ee isaanii, seenaa isaanii, jireenya isaanii yommuu ilaaltan yeroo adda addaatti maqaa Kiristoos yommuu kaasan, yommuu waaman ni argina. Kun Waaqayyootiin waaqeffachuu osoo hin taane, Waaqayyootiin jaallachuu osoo hin taane, Waaqayyootiin kabajuu osoo hin taane, abboommii isaaf sirna isaa cabsuudha. Maalisaaf maal isaa cabsuudha? Abboommii isaaf sirna isaa cabsuudha. Seera ba'uu boqonnaa 20
lakkoofsa tokkotti qabnee yommuu dubbisnu abboommii kurnaan Museedhaaf kennaman keessaati inni lammaffaa irratti argamu maal jedha? Maqaa koo calliste maal hin godhin hin waamini jedha. Jarreen kun bakka hin taanettis bakka ta'ettis kaasuun isaanii Waaqayyootiin waaqeffachuu otoo hin taane abboommii isaa diiguudha. Isa waaqeffachuun isaanis seexanni akka maqaa Waaqayyoo waame argineerra. Waamuu qofa osoo hin taane seexanni Waaqayyootti ni amana moo hin amanu yaa saboota Waaqayyo? Nama ni amana. Erga abbaa keenya qulqulluu Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 19 Waaqayyo tokko akka ta'e ati ni amantaa jedha. Waaqayyo meeqa akka ta'e? Dhugaanatti fakkaata barnoonni keenya. Waaqayyo meeqa akka ta'e? Sirriitti naa deebisa. Waaqayyo meeqa akka ta'e? Waaqayyo tokko akka ta'e ati maal taata? Ni amanta. Waan gaariis ni raawwattaa jedha. Waaqayyo tokko akka ta'e amannee booda maal goona? Waan gaarii hojjenna. Akkasumas seexannis ni amanaa jedha. Eenyutu amana? Seexanni ni amana. Bakki maqaa Waaqayyo waamamu hundumaa ni rommaa jedha. Galanni ulfinni Waaqa keenyaadhaaf haa ta'u. Kanadhaaf seexanni maqaa Waaqayyo waamuu qofa osoo hin taane Waaqayyootiin maal ta'a jechuudha? Ni amana. Seexanni maqaa Waaqayyo waan waamudha. Seexanni Waaqayyootti waan amaneedha. Mootummaa Waaqayyoo galuu danda'a? Ni danda'a miti? Hin danda'u. Jarreen kunis maqaa Waaqayyoo ni waamu. Ni waaqeffatu. Garuu mootummaa isaa galuu hin danda'an. Akkuma abbaa isaanii jechuudha. Waaqayyo kanarraatti nama baraara. Namoonni baay'een garuu icciitiin kun waan isaaniif hin galleef kitaabni qulqulluun maal akka jedhu waan hin beekneedha. Isaanoo maqaa Waaqayyoo ni waamu. Isaanoo Waaqayyootiin waaqeffatu. Asis deemeen Kiristoosin waaqeffadha. Achis deemeen Kiristoosin hin waaqeffadha. Kanaafuu isaan bira yoo hin deeme maa rakkoo qaba jechuudhaan kan deeman baay'ee isaaniitu jiru. Mata dureen barnoota keenya maal jedha? Abeet sagalee keessan ol kaasaa. Icciitii kitaabaa fi humna Waaqayyoon beektaniiti ni dogongortu. Namoonni humna Waaqayyoo hin beekne, namoonni icciitii Waaqayyoo hin beekne, inni kabiraan maal jedhu yoo jenne jarreen kun warreen amantaa kana keessatti ala ta'an raajii ni raawwatu, dhukkubsattoota ni fayyisu, waan nama ajaa'ibsiisu, waan adda addaa ni raawwatu. Kana hundumaa raawwachuu kan danda'ani amantaan isaanii sirrii waan ta'eedhaafidha jedhu. Amantaan isaanii maalidha jedhu? Sirriidha jedhu. Yaa saboota Waaqayyoo, raajii raawwachuun, waan nama ajaa'ibsiisu hojjechuun, dhukkubsattoota fayyisuun, waan bor ta'u raawwachuun amantaa dhugaa qabaachuudhaaf raagaadhamu raagaa miti. Jalqaba namoonni baay'ee garuu mallattoo kana ilaaluutiin, raajii kana ilaaluutiin amantaa ishee dhugaa kana keessaati, amantaa ishee sirrii kana keessaati gadhiisanii bahaniiru, itti gufataniiru. Namoota mallattoo kana raajii kana ilaalaniidhaaf jalqaba macaafni qulqulluun akkas jedha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 12 lakkoofsa 37 haga 39. Aloonni jalloonni fi sagaagaloonni mallattoo ni barbaadu, garuu isaaniif hin kennamu jedha. Namni mallattoo barbaadu, namni mallattoodhaan deemu akka macaafa qulqulluutti aloota sororoo, aloota sirrii moo aloota jalloo jedhamani? Jalloo jedhama jechuudha.
kanadhaaf mallattoodhaan hin deddeebinu. Lammata irratti immoo mallattoo agarsiisuun amantaa dhugaadhaaf raagaa miti. Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 23 irratti yeroo sanattis namoonni baay'ee yaa gooftaa ani maqaa keetiin raajii raawwanne ni jedhu. Ani maqaa keetiin maal hin goone? Nageenye. Ani maqaa keetiin maal hin taane? Raajii raawwanne. Dhukkubsattoota hin fayyisne. Warreen du'an hin kaasne. Mul'ata hin agarre naan jedhu. Ani garuu gonga isin hin beeku jedheen isaan irratti murteessaa jedha. Waaqayyo kana jalaatiin nu haa baraaru. Addunyaa kana irratti mallattoo agarsiisaa, raajii agarsiisaa, nama fuulduratti beekamtii argachuu moo Waaqayyo biratti beekamtii argachuutu caalaadha? Jarreen kun nama fuulduratti beekamtii qabu. Waaqayyo immoo maal isaan jedha? Gonka isin hin beeku. Kanadhaafuu raajii raawwachuu danda'u, dhukkubsattoota fayyisuu danda'u, du'a kaasuu danda'u, wanta nama ajaa'ibsiisu hunduma raawwachuu danda'u. Garuu Waaqayyo biratti beekamtii hin qaban. Namoonni baay'ee garuu kana hubachuu dadhabuudhaan amantaa kana gadhiisanii ba'anii jiru. Warreen amantaa kana keessa jiranis immoo mallattoo sana yommuu argan shakkummaan keessa isaaniitti seeneera. Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 1 qabnee yommuu dubbisnus warreen filataman irree hamma dogongorsanitti mallattoowwan adda addaa ni agarsiisu jedha. Kanadhaafuu mallattoo agarsiisuun isaanii kun jireenyaadhaaf osoo hin taane, Waaqayyo waliin tokko nu gochuudhaaf osoo hin taane, Waaqayyo walitti nu buusuudhaafidha. Mana Waaqayyo keessaatii nu darbachuudhaafidha. Kaafiyyuu iccitii macaafaa, iccitii waa'ee raajii hubachuun nurra jira. Warra alaa qofaa miti. Manuma amantaa keenya keessa taa'anii fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qabatanii ani baay'itaawwiidha, ani nan fayyisa, ani akkasin ta'a jechuudhaan namoonni nama dogongorsan baay'eetu jiru. Seera keessa deebii boqonnaa 13 lakkoofsa 1-8 dubbisa. Gidduu keessaniitii jedhame warri rafatan dadhaban sirmatti jedha. Gidduu keessaniitii namni raajaa raaju, namni abjuu argu yoo jiraate ka'ees mallattoo yoo isiniif kenne, mallattoon isiniif kenne sunis akkuma isiniin jedhe yoo raawwate Waaqni keessan laphee keessan guutuu akka isa jaallattan isin qoruudhaaf kana raawwateeraatii mallattoo isinitti agarsiise sanas erga isinitti agarsiisee booda Waaqa isin hin beekne, amantaa isin hin beekne koottaa deemnee waaqeffanna yoo isiniin jedhe tolee hin jedhina. Caqasa ishee sirriitti qabadhaa. Seera keessa deebii boqonnaa 13 lakkoofsa 1-18. Kanadhaafuu nu dogongorsuudhaaf, nu balleessuudhaaf, daandii Waaqayyoo irraatii adda nu baasuudhaaf raajii ni raawwatu jechuudha. Mul'ata ni argu. Borsa akkas ta'a, iftaan akkas ta'a, waggaa irraa akkas ta'a jechuudhaan ni dubbatu. Keessumaati isa alaa caalaayyuu karaa keessa yeroo ammaa kanatti amantaama keessa keenya keessa kan jiran warra baay'itaanota ofiin jedhan baay'een isaanii namoota dogongorsaa jiru.
Kanaafis icciitii macaafaaf humna Waaqayyoon beektaniiti ni dogongortu. Inni sadaffaa uummanni walitti ni ilaallu. Galgala kana baay'ee barachuunis hin ulfaata. Asuma irratti goolama ishee kana qofaa dubbanneetu. Inni sadaffaaf inni uumaa namoonni icciitii macaafaa hin beekne, humna Waaqayyoo hin beekne yoo amantaa isaanii hordofuu baanne addaraasha isaaniitti galma isaaniitti argamne yoo raajii isaan argate hojjetan sagantaa isaanii yoo hirmaanne rakkoo maaltu jira jechuudhaan warreen deeman jiru. Yoo deemne maal taana? Rakkoo maaltu jira? Maal rakkoo qaban immoo dhumni isaa maal qaba? Du'a qaba. Fakkeenya tokko isiniif kaaseen barnoota Kongoo lama. Ashabootu guyyaa tokko nyaattee quuftee dhugdee bashannanuu barbaadde. Eenyu isheen? Warra raftanis dammaqaa. Amma eenyu isheen? Ashaboo. Maal ta'uu barbaadde? Bashannanuu barbaadde. Bashannana ishees magaalatti yoon deeme namnis baay'eetu jira. Na dabbaruus danda'a. Kanaadhaaf iyyuu namni bakka hin jirre bashannanuudhaaf gara galaanaa deemuun qaba jetteetu gara Abbayii coomman sana deemte. Baddoo irraatii kaateetu gara Abbayiitti deemte. Deemtee achi geessee booda galaana sana dhaabbattee ilaalteetu Abbayii coommanii fi baddoon isaa meeqa deemsas gidduu daqiiqaa? Daqiiqaa meeqa ta'a? Daqiiqaa 20 deemsisa miti? Daqiiqaa 20 amma kana deeme akkamitti bishaan kana osoo hin daakeen keessa galeen osoo hin niqatiin akkamittiin ba'aa jette. Eenyu ishee? Maa jette deemu? Maal gochuu barbaadde? Bishaan daakuu barbaadde miti? Sana booda galaana sana fuuldura dhaabbatteetu karabaataa ishee baastee ofirraa keessee, kophee ishee ofirraa baastee, suufii ishees lafa keesseetu gara galaana sanaatti seente. Maal gochuudhaaf? Sana booda maal taate? Bulbulamtee maal taate? Achumarraa nafte. Har'as namoonni baay'een maal rakkoo qaba? Yoo deemeen haqeen sagantaa isaanii hirmaanne, yoo dhaggeeffadhe jechuudhaan bahanii hafuura achi keessa jiruutiin qabamanii kan hafan jiran baay'eetu jira yaa saboota Waaqayyo. Dammaquutu nu barbaachisa. Maal rakkoo qaban? Humni isaa maal irra? Du'a qaba waan ta'eedhaaf jechuudha. Kanaafis humna Waaqayyoo, icciitii Waaqayyoo beekuudhaaf mana Waaqayyoo keessa dhaabbachuu barbaachisa. Deddeebi'uun nu barbaachisa. Waaqayyoon galateeffachuun nu barbaachisa. Yommuu galateeffannu, yommuu mana isaa keessa dhaabbannu, Waaqayyoo waliitiin tokko taanee jiraanna. Yeroo tokko qormaanni keenya, hiphinni keenya, gidiraan keenya yoo nutti baay'atu Waaqayyoo maaliif nu irraanfate? Maaliif dafee nuun kennu jenna? Maaliif dafee nuun kennu beektu? Beektu? Isti nan beekaa kan jettan. Waaqayyo dafee kan nuun kennineef maaliif beektu? Akka saree akka hin taaneedhaafidha. Akka maal akka hin taaneef? Ranaa deebisa akka maalii akka hin taaneef? Akka saree hin taaneef. Amala saree beektu? Sareen maalidha? Sa'a keenya faana deemuudhaaf sareen dhiyaana nyaata yommuu dhiyeeffatu akkam taati? Maal taati? Gara eessaatti dhufti? Gara nyaata keenyaatti, gara balbalaatti dhufti miti? Sana booda buddeen tokko kunne gaafatti darbannu maal taati? Achumatti eessa nyaatti? Fudhattee maal taati? Sokketti. Yoom deebiti? Yoo fitte qofaa dhufti. Nutis Waaqayyoo damee kan kadhannu tokko yoo nu deebisate ishee sana fudhannee banna yoo taane
waaqayyo waliin jiraachuu hin dandeenyuuti. Akka saree sana akka hin taanedha. Waan tokko immoo gaafannu akkasuma jaalala isaatiitti hidhamne akka jiraannudha. Waan xiqqoo immoo gaafannu waaqayyo keenyi nu tursa. Kanaadhaafis waaqayyo na jibbe, waaqayyo na irraanfate, waaqayyo na dagateera kan jedhu keessaati baane waaqayyo kan inni nu callise waan gaariidhaafidha jennee icciitii kitaabaa hubannee humna waaqayyootti abdii godhannee asirratti mana waaqayyoo keessa deddeebinee waaqayyootiin galateeffachaa addunyaa ishee dhuftu irratti immoo haaltu mootummaas akka ta'aniidhaaf fedhaaf jaalasaa nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti eekame maqaan waaqa keenyaa kan galatameef kan ulfaatu nuuf haa ta'u. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. nama lama sadii toddana kanaatii hidhiidhiin kan gammade yoo jiraate maalaa ta'udha sagalee waaqayyooti. Isti nagaa furra deebi'an kan gammade yoo jiraate kan gammade yoo jiraate afaarfatu ili laatatu eeyyeen egaa magmaa kittiinuu magmaa kamte kanaan dhumarratti waan hubattan natti fakkaata guddistanii hubattani miti reejo hubattaniif mini eeyyeen lagittiinis bishaan ittiinis isheen abbayii coomman jedhamte isa fincuwaasaa achi jiru annumti addana kana jiru kun bishaanichi hundi kun bishaan abbayii isa coomman damee masana ashabittiin isheen achi keessatti dhaqxee dhumte sun achumatti baqxee hafte sunis isinumaa baniisa gaaffiin san asuma keessaa dhufaanuma turree waliin faarfachaa turree waliin mana kana tajaajilaa turree dhaqnee ilaallanii kanatti dafanii lakkoofsa hin qaban gamaatii waaqayyoo. Kanaaf waa hubachuun barbaachisaadha. Eeyyee iddoo kam dhaqeen hubadha. Isa kam dhaggeeffachuu qabattee hubachuun dirqama fixa. Eeyyee yeroo kun yerootti dhaqeen iddoo kana laaleetaniin isa kana hubadheen iddoo sana dhaqee hubadheetaniin bakka sanatti waaqeffadha jedhamu. Amantiin ati qabattee jirtu yaa saba waaqayyoo maatii waaqayyoo amantii si dhaabatu mana waaqayyoo irratti kan si dhaabu fuuldura waaqayyoo kan si dhaabu ergamoota bukkee kan si dhaabu waan taate hanga dhumaatti jabaadhuutii dhaabbatu sin jedha. Tole gaaffii qaba. Gaaffii cimaan qaba.